Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya, akkami nagaa nu qabdani jirtani jajjabaattani isinin jecha. Kanuunis alhamdulillah nama jirraa isinin jecha, obboleeyyan kiyyaa. Kanu arra Biiftuun maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Arra wanni qabadhee isinii dhufe waama Abraahimiin qabadhee isinii dhufe, obboleeyyan kiyyaa. Waama Abrahaam irraa xiqqoo waa isinii ibsuu dhufe. Egaa akkuma beekamuun dheengadda takka waa namaaf jecha Wardaa fi Biini wal mari'atanii oofanii je'eetiin hedduu takka shakke. Egaa shakkiin tun gaa ilma namarraa hin oolamtu. Yaani isaan shakkuu osoo hin tahin, laakiin maaliif asii deemee wanni isaan anatti fuudhasaniif jee xiqqoo yaade. Lakkii, waan saniitiif hin deemne, sagalee ummata Oromootiif tahuuf deeme. Insha Allah kun agartanii jirtan gaa viidiyoo inni gad lakkise takka hedduu na gammachiiftee, saniif jecha asirratti ol ba'e, obboleeyyan kiyyaa. Isaaniif akkasi gad lakkisu jira gaatii viidiyoo maree gad lakkise ummata Oromoo irraa akkasitti irraa waraabee gad lakkisu jira. Wanni akkatti isa kana jala, obboleeyyan kiyya, hafuu dideef jalaa maraadhu jiruuf namallee dhabeetii miti. Namni dhalaa tokko tahee akka fedhellee tahu qabatee hinuma heerumaa, laakiin wanni an jalaa hafuu didee akkasii irratti du'u jiruufi hino argitanii jirtan. Gootummaa isaa kanaaf biyya tanaa ka'ee biyya san dhaqee ummataa sagalee ta'u jecha eenyu abbaa eenyu fedheetu, namni abbaan fedhee taanan, namni noolii ofii ofirraa kafalee asii dhaqee namarraa buusu hin jiru, ni jira jedhee hin yaadu jechuuf hin jedhe. Eeyyaa, namni asii dhaqee sagalee uummataaf hin ta'a jee kadeemu hin jiru. Yalaakiyyuu abbaan suniif tahee noolii namarraa kafalanii yoo kadeeman taate dhugaadha, akkasitti kafalan, akkasitti ni kafalanii jenna. Tanumaaf isa kana quudhe, tanumaaf isarraa hafuu dadhabee akkasii jaalatu jira, obboleeyyan kiyyaa. Insha Allah gaa Rabbi waliif nu haa qoodu. Wallaahi wajjumaan haasa'u jirra, galgalaa ganama telefoonanii yeroo hundaa wajji haasa'u jirra, obboleeyyan kiyyaa. Insha Allah gaa Rabbi khayruma haa godhu. Akkasii Wardaa biras dhaqaatuma jira, Wardarras akkasii Warda gammachiisumatti hin jira. Osoo inni anaa miti, ana Ibraahimu dhaqi Wardaa miila irraa dhiqi jee, waan inni jee guutuu naman godhaaf hin jee, obboleeyyan kiyya. Isuma argatuun irraa qabaanii, isuma argannaan waan inni jee waan fedhee hunuman godhe. Laakiin fardiin tiyya maali? Isuma argachuudha. Eyyo, isa dhabuudhaan feene isuma argatuudha. Rabbumti gaa isuma kana naaf haa hiru. Akkuma gaa waa Biiniin kaa na jaalateef qotaa biinadhaaf lafaa ka'ee, waa dhugaaf lafaa ka'ee naaf hin galle. Silaa ana bira jiraateen akkasi beeka. Ana biras hin jiru, irraas hin beeku. Ogga telefoona haasuu gaatama dhugaan natti haasaa, laakiin gaati namni kun amanamu, ilmi namaa ta'ee ka amanamuu hin jiru addunyaa tanarra yoo Rabbii tokko ka taate malee. Gaa insha Allah Rabbumti gaa isa kana na amansiisuu, isa haa beeksisuu. Akkanan maraadhe sanitti silaa maraatee argee, akkanan isaa jaallacha maraadhe san akkasitti argee, haa Biiftuun dhugaaf naa maraattii jee hedduu takka innillee duuba deebi'ee quuqama. Laakiin yoo inni gaa jaalalatti jaalalatti tan hin qabaatin, ayyoo isarraa qabaadde dirqamaan anaa yoo taate, amma hattaa isa osoo hin ta'in anaa yoo taate, namni na jaalate akkuma viidiyoo kana obboleeyya kiyya agartanii jirtanii, inni yoo na jaalate ani isarraa hin qabne fuudhuun dirqamaa miti. Ayyaa, fuudhuun dirqamaa miti. Laakiin ammoo namni tokko gaa dhalaan tuffaan keessattuu gowwa nama jaalatu namarraa hafuu hin beeytu. Abbaa fedhe osoo maraattullee taate jaalatuun toffala gooyitati. Yoo jaalannee jalaa hafuu hin beeynu. Jalaa hafuu hin beeynu. Yoo haga inni jala duunu yookaan isaan nu caccabsanii lafatti nu hambisanii, subhaanallah. Garuu insha Allah ati namni tokko silaa ka jaalatu argatee miskiina dhiisi, waan fedhe yoo haa ta'u taate, namni qabeenya wajjiin fidaa namuu ka wajji hore hin jiru. Laakiin ati isuma argachuudha. Kama jaalatte san dhaburra argatumaa natti tola. Osoo argadhee hedduu takka natti tola jechuuf hin jeebbuleeyyan kiyya. Walaa hedduu takka silaa nama gammachiisa. An sila isuma argadheetuma guyyaa 15 si hojii ta'a kana dhiisus taates, eeyyo, namni jaalalti fala goytatii miire. Silaa namni beekta akkasi fuudhee argee, inni hoo takka na fuudhee argee kara deemu qabuuf hin jedhe. Anumaa inni akkasin na fuudhetiin sila akka Wardaa kanan na fuudhetiin akkasii asii deemee biyya fagoo san dhaqeeti baatii meeqa taa'ee dhufa. Wanni akkasiillee waan bira hin jirtu. Ani silaan takkittuu harkatti galchee, eeyyo, takkittuu harkatti galchinaan jaarsa Biiftuutii jedhanii maqaa kiyyoo namni illee dha'u hin jiru. Ajaja keenya fi ka Wardaatiin malee kara deemu hin jiru. Ammaan tana Wardaan hin dubbattu. Wardaan nama dubbatu miti. Silaa isii nama dubbatu taate ufitti hin calliftuu hin jedhe. Isiitu hin dubbanne ree, ufitti ficcallifte. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, Rabbi khayruma haa godhu. Amantaan haasofnu asirratti. Haa hunda haasuulleen khayriin qabdu. Insha Allah gaa rabbumti isa kana mee siif haa hiru ja'a du'aa naa godha obboleeyyan kiyya. Namni beekee kommantii tana jala laalee tana jala deema. Wardaanis dhugaadha kommantii tana jala deemteti. Ahaa hordoftoonni illee Biiftuu fuusijuu jira micoo san dhiise. Kalaas Biiftuu san isii malee nama tokkotti fuudhette deemu jirti. Laakiin osoo isin ammoo Biiftuu akkam fuunee Abrahaam ka jettan taate, wardaanis beeka isinuma jala deemte. Obboleeyyan kiyya, gaa isinillee mee nu jajjabeessadha. Kommantii jalaanis waan gaggaarii, waan babbareedduu barreessadha. Eewa, waan abdii nama kutachiisuu miti. Laakiin waan wardaan itti gammaddee gaa sanuma barbaanna, insha Allah. Walaa ati rabbii khayruma haa godhu, biinillee rabbii takka isaa haa hiruu fi edas viidiyoo takka laalee wardaa wajji akkasin maru jiranii. Wardaan insha wallahi ismaaf jecha akkasin mararamtee ammallee haga ammatti quqamu jirtii fi rabbii isii sanillee ammaan ta'u wallahi micoo takka garuu arguu micoo takka argeetiin jiraa naan jette. Sanuma rabbii isa itti haa fuusisu jenne, insha Allah. Laakiin gaa namni tokko jaalala malee hin taatu. Yoo atum yoo inni garuu isii yoo takkaa wal hin argin nin jaaladha jeeti deeme, isiinis nama heerumu hin taane yoo wal janaajanatanii gaa namni akkas yoo taate malee ammuma lafaa ka'ee sin fuudhaa jechuunis namarraa hin toltu. Tabiyyaa ta dursan inni san oofa. Yoo garuu cabsaa fi maarree kan itti seene malee hin barbaadu juu jira. Sun qaata kutte. Ayyas, wanni kasii kaata kutte. Namni amma maal jaa deemu jira? Wal jaalateetti akkasi wal fuudha malee, akkasitti wal fuudha malee, namni wajji katti osoo jaalalattee akkuma hojii deemuun kun hedduu takka namatti hin tolu. Rabbi ati mee akka yaada muraada isaas rabbi haa guutuuf hin ja'a. Eeyyaa, waan jennus hin qabnu. Jaalatanii dhabuunis numa jirti. Jaalatanii argatuun numa jirti. Hara hundattuu numa jirti. Laakiin ammoo hamtuuni jaalatanii dhabuu santu nama aarsa irra guddaa. Eeyyaa, tiyyumarraan an beeka, wama kiyyan irraa haasa irra guddaadha. Tiyyuma tanaan na quuqamaa ta namaa osoo hin ta'in. Namni beeka dura tama ofii tana gaa iyya tama ofii tanatti iyyatee gaa san booda isa namatti deebi'a. Gaafa ofii erganne isalleef barbaadna. Obboleeyyan kiyyan, teenyufu amma wayi barbaadu jira. Nama barbaadu, nama ofuu argatee gattaa'u jiruu miti, nama qalbi takkaan gattaa'u jiruu miti. Teenyafuu mukarra jira, obboleeyyan kiyya. Rabbiin gaa Abrahiim kanallee rabbi haa fitisiisu. Kunoo ammas argaa jirra gana waa sagalee nu ammaan tana ta'uu deema. Ani osoo guyyaa 15, osoo baatii nayine, osoo dhufeen fedha. Kunoo waan dhufaatis hin qabu, waan dhufaatuu hin qabu. Kunoo ammas waan bira haasa sagalee ummataaf ta'uudha amma lafaa ka'e jechuudha. Gaa biyya tana, biyya namaa gisa dhaqan gaa dafanii lafaa ka'uunis hin taatu. Xiqqoo bubbulanii biyya baranii akkasi lafaa ka'uun taati. Gaa hedduu namatti hin mijaa'u. Tanaafuu mee obboleeyyan kiyya, gaa isalleef rabbi dafee haa fidu. Isallee mee amma taa'eetumanii du'aa masii godhadhaanii waan godhadhus hin qabu. Du'aa masii godhadheetin rabbi dafeetuma isa haa fidu hin ja'a. Moo dhiiroo akkanumaan Biiftuun jettu laallaf murtaa'a ammoo annaa dhibdee bara. Erga asii gad deeme sin jaaladha jee, ammoo erga asii gad deeme dawwaleefis gaafadhes akkamii khalaas erga nan jaaladha. Anis abdii xiqqoo xiqqoo irraa muradheetin jira. Xiqqoo irraa muradheetin jira. Sanumaafuu biinuu akkas jee malee silaa biinillee an duris na jaalatu irraa waa quban qabu. Gaashaan nama kana beeke gurri abbaa duubeette Oromooni waa irraa quban qabu. Khayrumati rabbi haa godhu. Obboleeyyan kiyya, gaafa har'a waan akkanaatiin qabadhee isin dhufee, hamma viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti nagaan naa tura, obboleeyyan kiyya.